Egaa fuudhaa fi herumne addisii miti. Hundumti nama wal fuudhaa. Kamiyyuu illee ni heeruma. Garuu haalli fuudhaa fi heeruma adda jechuudha. Akkuma naannootiin, akkuma aadaanillee naannoo naannoo addaa, haalli fuudhanaaf heeruma namaa adda adda jechuudha. Kan barumsa namaa ta'ullee kan irraa waa hubatanii, waa baratanii, inni amma yeroo kana keessa jirru qofa isaani illee irraa baratu hedduu argina jechuudha. Egaa waa'ee artistii doonkiiti yookaan immoo isheetuu jechuudha ilaalchisee yeroo hamma keessa jirru kanatti kan namoota hedduudhaaf yookaan dargaggoota hedduudhaaf barnoota ta'a jedhee yaadu irraa baradhe jechuudha. Namni kamiyyuu namni doonkiiti yookiin beekni hin jiru hin jira dheedhiilee hin yaaduu jechuudha. Nanti ni beekna garuu hubannoon keenya adda adda ta'uu danda'a. Kanaaf yaada adda addaa waliin qooddannaa isin jedha. yaada kana irratti an dhugaa dubbachuuf wanta inni baay'ee tokko itti gammadee jede mucaan kun akka nama Itoophiyaawwi tokkotti jechuudha. Baay'ee nama gaarii akkasuma baay'ee nama hojii isaa irratti baay'ee cimina qabuu fi haalaaf amala gaarii agarsiisu nama guddaan nama nama jaallatudha. Akkasuma E, kan baay'ee nama kabajuu fi amantaa namaallee akkasuma amantaa ofii irratti illee nama baay'ee cimaadha. Yeroon akka inni ilaalu akkuma nama tokko sooshaal miidiyaa irratti beekuutti jechuudha. E, Yaanni isa, isaa hojiin isaa baay'ee dinqisiifadha jechuudha. Nama bohaarsuudhaaf waan nama kolfisiise nama kolfisiisuun so, nama bohaarsuun tokko fa'aa dhugaa dubbachuu rabbiin biratti akka ajirii qabu ni beektanii ajirii qaba jechuudha. Maaliif akka namni hin asanne akka yeroo Keessa jirru kan yeroo Itoophiyaan keessa jirutti ganamaa galgalama shaakallii baay'ate naannoo naannoo namni du'uutti baay'ate biyyi nageenya dhabde keessatti egaa halkanii guyyaatti nama bohaarsuudhaan ijoollee akkasumallee daa'ima adda addaa dandeettii adda addaa qaban borii daa'ima kan keenya akkasitti akka guddifannuuf illee irraa barannu akka nuu qabateedhu fuundii kan keenya iyyuu ni beekna jechuudha. Maaliifii namni akkamitti daa'ima ofii? Sammuunis guutuu taatee akkamitti akka guddifatu illee akka daa'ima sanaatti namni daa'imoo kunuunfatee guddifatu maatii irraallee kan waa baratu akkasuma immoo waan namaaf barnoota ta'ee jedhanii yaadan kan dhiyeessuudhaan beekaman jechuudha. Maaliif namni baay'een jechuudha waa'ee gaa'ila isaanii kana ilaalchisee artistii fuudha yookaan immoo haati manaa isaa nama sooshaal miidiyaati jedhee baay'een isaanii akeleedha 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 jechuudhaan sooshaal miidiyaa kanarra deemsisaa turanii jechuudha. yeroo dheengadda irratti kaameraa irratti hin mul'ifne jechuudha viidiyoodhaan hin baafne irratti namoonni hedduu shakkii keessa galanii hattaa maqaa waamanii kelee fuudhee kelee fuudhee jedhanii dubbataa turan duraanis yeroo inni tuun fuudhanii jiratti abaluu baluu yookaan kan illee sooshaal miidiyaa irra turan jiru.

Kunneen koo maaloo koo dhiiraa? Innis akka inni hin barbaanne dubbachuuf. Maalif dhiirri tokko shamarran tokko yoo jaallate isa to'an siif hin siif hundaa siif hin jedha malee shamarran akkasii dhiirri gonkumaan fedhani jechuudha. Dhugaan isinitti hima. Maalif inni beekan ijaarri ijumaa ilaalanii nama fakkeenyaaf mee kaappiidhaan waan akkasii dhiirri kamiyyuu tokkichuma isinitti ni hima jechuudha.

haadha ofi ofii qabatanii jiraamiteera egaa nama hunda jalaattis owachuu dhiisanii bakka hin argamuu dhiisanii of gadi qabanii sammuu ofii yeroo hundumaa jechuudha sammuu waan faayidaa qabu irratti fakkeenyaaf tiiktoo irratti balleessuu osoo waan faayidaa qabu irratti haala bultii ofii borii horatanutti irratti dabarsuudha jechuudha.

Kanaaf haala yeroot dargaggoonni hedduun irraa akka baratanillee abdiin qabee dhiyaata jechuudha. Maaliif irraa barataniiru jedhee abdiin qabu? Baay'een isaanii fakkeenyaaf naannoo tokko tokkotti illee kan baay'ee shamarranii Nama fageessu illee ni jira. gadi buunee jechuudha. Akka yerootti akka biyyaatti itoo Egaa inni illee isaa?